Innante akkam jirtan? Fayyaa keessan? Iddoo jirtanitti nageenya Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtan? Nagaa keessanii jirtu? Jirra, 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 jirra. Warroonni chaanaala kiyyaaf haaraa taate subscribe, like gochuun irraanfatinaa isiniin jedha. Walaa jajjabeessinu. Innaa hordoftoota kiyya, chaanaala kiyyaaf warri haaraa taatan subscribe, like gochuun irraanfatinaa isiniin jedha. Iddoo jirtanitti nageenyi isiniif haa ta'u. Innaante mee warri ho'in kun furdina duraan irraa qabdan irraa qannastan lakkoofsa 1 barreessaa. Warroonni jechuudha ho'a kanaa jecha qannastan jirtu. Wayyoo, wayyoo, haadha koo. Aduu salaala lafa cirir lafa godhe. Namas akkasuma godha beektu. Wayyoo, wayyoo, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi jedhe. Rabbiin haa kadhaa dhugaa. Waaqayyoon na hafaa gargaaru. Yeroo gabaabduu keessa inshallah lakkisee hin gala gadi. Innaa hordoftoota kiyyaa, isaan kun ispoortii dalagee furdatte naan jedhanii ispoortiin dalagaa jira jechuudha. Wayyoo, wayyoo. Aduun garuu aduu sa'aatiin kun asitti sa'aatii 6 jechuudha. Aduun isaa kun akkanatti sa'aatii Itoophiyaa sa'aatii 8 fakkaatu, kun ganama jechuudha. Aduun isaa garuu baay'ee tokko gadi ho'ee jira. Innaa ijoolleen jechuudha, ijoolleen lafti keessan ho'ate, Waaqayyo isin haa gargaaru. Iddoo jirtanitti fayyaa argadhaaf hin dagatinaa isiniin jedha hordoftoota kiyya. Please, chaanaala kiyya warri haaraa taata subscribe gochuun hin irraanfatinaa. Maaliif yoo ol guddisne kuwaa saree kanan dubbisa. Ante waayya, waayya, sigaa kaadutte dunna saree warri yaaddan jirtu, saree dutte. Innaan ta'e isa kana beektu maalidha inni kun? Maalidha inni garuu beektu? Qoricha naan jedhettanii, madaamin tiyya qoricha naan jette beektu. Qoricha maalitti jennaan, qoricha. Qoricha akkamii jennaan, qoricha. Qoricha maal akka ta'e garuu hin beeku. Qoricha bichaadhaan jette, qoricha, qoricha. Innaa hordoftoota kiyya, please walaa jajjabeessinuu. Muktirree baala qabaa, wal malee maal qabna? Chaanaalii walii guddisnee tooni walaa jajjabeessinu. Gatii ittiin kaffallu jechuudha yoo wal maddii dhaabbanne. Dhugaa Waaqayyoo, dhugaa isin hin jedha. Chaanaaliin kun erga banamee waggaa guutuuf deema jechuudha. Waggaan isaa Oktoobariidha. Dhugaa Waaqayyoo, waggaa ji'uma 2 qofa jechuudha waggaa guute, garuu subscribeiin isaa haga amma 4000 hin galle jechuudha. Baay'ee tokko dhugaa Rabbi, warri ana dura baneeyyuu subscribeiin isaaniitu 100 guuteera. Dhugaa Waaqayyoo. Innaa walaa jajjabeessinu isiniin jedha hordoftoota kiyya. Gatii ittiin kaffallu. Silkuma keenya itti buunee bira darbuu bichaadha. Kaffaltii nama hin gaafatu jechuudha. Kanaaf walaa jajjabeessinu isiniin jedha. Isinis gochuun dhiistanii anis sin kadhuun dhiisu. Please, 4000 irree haa galu, subscribe naaf godhaa. Likeiis naaf godhaadha isiniin jedha. Yaa ta'u garuu viidiyoon illee ilaalamaan jiru. Hojii naan ta'e gaafa ijoolleef gaafa biyya galtan makiinuma tanaallee bitadha, makiinuma akkanaatillee. Xixootumallee manaa kennite maal qaba madaan tiyyatan. Dhugaa kana danuu ishee bira xaaree. Uff, inni dadhabee, reen dadhabe dhugaa Waaqayyo. Wayyoo yaadhata. እናንተ እና gaaddisa jala gaan akkatti tashash namatti dhugaa Waaqayyo. Wayyoo, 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 wayyoo. Uff, eenyu asii warraaqa yaa Rabbi kiyya? Eenyu asii haa warraaqu gaa? Way, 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 way. Hin dadhabne, hin dadhabne. Utan makiinuma kana illee xaxxadhee kaafadheetu mallim jedhe yetaa abbaatu. Hiyyummaa ibiddaa gubu. Uuy naate. Yaa Rabbii kiyya. Eenyuta makiinoo achitti galaama olee san hunda ba'ee yaa Rabbii kiyya. Bu'uun irraa gadeedha uma tokko filigee bu'ee innaan galu immoo achitti fooxaa kennuufi dhufe niitii rakkattuu tana bishaan daakti biyyee aadaattu. Wayyoo wayyoo. Inni akkatti dadhabnee gaafa galle akkam taana? Wayyoo yaa haadha koo. Bishaan. Bishaan jechuudha iddoo. Iddoo bishaaniitti bishaan kanatti yeroo uggatanii irra deemanii achitti tortora malee bishaan kana uggata tureyyuu. Daakuu isaan beeku. Wayyoo wayyoo. Na hordoftoota kiyya chaanaalii kiyya haaraa yoo taatanii subscribe gochuun hin raaffatina. Like is godha. Isiniin jedha. As nama hin jedhu bishaan bishaan isaa. Warri daakuu beektan koottaa daakaa. Warri daakuu jaalattanii ijoollee baadiyyaa jechuudha bishaan hin daakanii. Garuu baddaa kaachuun beekan keessa gadi seenanii dhuguu bokokuu malee. Ijoolleen asii garuu ijoollee waggaa 10 isaa ol bishaan akka biraatti daakti jechuudha. Keenya garuu daakuu miti waan nu yoo itti roobe hin ukkaamamaa jechuudha. Daakuun beeku. An naa hordoftoota kiyya ammanumaaf asin dubbisaa kanaanii. Bareedu. Baay'ee bareeda dhugaa. Amma chaanaalee biraatti walitti deebinutti nagaan tura.